نعم على عكس ذلك، طالما سألوني نفو. مالو أدعيت أوردوفي بوفة تفيانا أنو كيجرو نينغونة توري لكي هنداقني مال كنون تسنك أكباجده يعني دائما كنت سندا منو مستن ده سنانا لمو سنانا لمو مالي كارشي بلانا تتمانا رغاري تسكنسنا رغاري كارشي سنكوساني واي كشانا كارشي بلانا تتمانا تفاقا قوبيب ساتو منو بانة توري hati takka hordofu qabdi yookan gochu qabdu keessatti wanta baay'eetu jira inni tokkoffaan qophii da'umsaan dura yoo xiqqaate buufata fayyaa naannoo ishee jirutti yeroo afur hordofuu qabdi tajaajila talaallii dhibeetee taanas yookaan morma goggogsaa fudhachuu qabdi yoo xiqqaate nyaata duraan nyaattu irratti haati ulfii takka yeroo lama dabalattee nyaachuu qabdi akkasumas immooyyuti kiniina hirrina dhiigaa dhoowwu yookaan hirrina dhiigaa ittisu fudhachuu qabdi akkasumas buufata fayyaa itti deessu yookaan immoo dhaabbata fayyaa itti deessuu fi nama ishii deechisullee adda baasuu qabdi. Shan keessatti immoo yuuti qophiin ishiin gochuu qabdu ambulaansii aadaallee kan ittiin geeffamtu amma daandii ga'utti kan ittiin geeffamtu ergasiin as immoo yuuti kan ittiin as deebitullee qarshii qopheeffachuu qabdi qusannaa qarshii gochuu qabdi akkasumas ambulaansii ammayyaallee waammachuu qabdi jechuudha kana keessatti qophii garaagaraa gochuu qabdi akkasumas haati takka. mallattoon akkamii yeroo ulfaa yoo ishii mudate mallattoo hamaa yeroo ulfaa ishii mudate adda baafattee tantoo baasuu qabdi keessumattuu fakkeenyaaf hollachuu of wallaaluu yoo qabaatte gadaamessa keessaa dhangalaan adda addaa yaa'uu yoo qabaatte akkasumas immoo yuuti dhiitaa miilaa fuulaa yookaan harkaa yoo qabaatte dhukkuba garaa cimaa yoo qabaatte ho'iinsa qaamaa cimaa yoo qabaatte hatattamaa gara buufata fayyaa naannoo ishii jiru yookaan dhaabbata fayyaa naannoo ishii jiru. deemte tantoo ilaallamuu qabdii jechuudha. inni kan darbe darbee jira yaa'u boruu waan darbe darbeera kan darbe duwwaatti hin deebisnu waan ta'eef addee as naaquu bira dhaqneef waa'ee daa'ima isheetii fi fayyaa ishee irraa hubanna. tole boruu waan dhagarraa egaa jedhi kaa'aa maaloo bunarra si gattisaa taa'ee warqee rakkoon qabu jedha guyyaa biraan deebi'a rakkoon qabu jedha nagaan oola. amma daa'imaaf osoo hin deemin gootan waa'ee deemsa keessan isa dura hordoffii akkamii akka taasistan akka nuuf hubachiistaniif. tole egaa intala koo yoo hunda'u waan baay'eedha kanan godhee fi tajaajila da'umsa duraa afran godhamu qabu buufata fayyaa muka xurriititti fudhadheen jira qarshii yeroo balaa hatattamaatiif qusatamu qusadheen ture. akkuma ati dabarsistetti nyaata dabalataa nyaachuu qabuu fi wanta yeroo ulfaa barbaachisu hundumaayyuu godhee kanarratti dabalataan ambulaansii aadaadhaan fayyadamuu fi ambulaansii ammayyaatsis yeroo da'umsaa waamen ture. baay'ee gaariidha kaayeshi yookaan hunda gootan kana yookaan hunda hojjettan kana mee maal asirraa barattan yookaan faayidaa maal asirraa argattan. wanti nani asirraa baradhe. barumsa natti dabarsiste kanarraa fudhadhe hojiirra oolchu kootiif fayyaa daa'ima kootiif
بوانا نيرا ارغت ايد ارتلتنا جمتشيس مش باي غارد اكا ادياس جيت يا كما ادياس ما كون كاسا ميسان الرهر ما انبرت مي ما درا هوت طولك ادياس ناغور برم سبايه برتين جرا حرا يل كافي انس كنا نهردوا طولك باي غارد ادياس ناغوي سن اكما جل قبدن واي فيا دائما كيسني في كان كيسن اكما جل قبدني اتفوفوك ابداني ججباتوك ابدان اسني مو ادي جيت واي فيا دائما كيسني كانو في كيسني باقي هردوفوك ابداني ايغا جدا كا وفين سلا لا يروم بودا وفيتنا سلا لا جدا نغا نولا تولي كا ورق سيفيس بيا غاري سياتا وغلتو راكم قبو جدا نغا نولا